kaan illee kasila gibbii namaa seenetiniin hattuun aan jedhellee rabbiin harkumaan abaase. Yoo rabbiin keessaa harkan qabaatin ilmi namaa waata kan ta'u. Alhamdulillah galanni isaa hin badin. Isinillee hedduuta kanaaf galatoomaa. Naaf ulfaadhaa, naaf jiraadhaan isiniin jedha daawwattoota kiyya. Immootu silaa akka isin gammachuu xiyya feetaniif haganan turu jechuudha. Yeroo karaa deemullee silaa viidiyoo isinii waraaba. Garuu miidhaa kiyya jira waan ta'eef obsee osoo yaada keessan qabu osoo isin gammachiisuu fedhu dirqama kalaas rakkoon akkanarra hin geenne isinillee ni feeta waan ta'eef akka ani rakkanne ni feeta waan ta'eef akka an gammadu feeta waan ta'eef dirqama kalaas akka rakkoon irra hin geenne jedhe viidiyoo kasilaa isinii waraabuun malu isinii waraabne jechuudha. Saniifuu naaf fulchaan isiniin jedha. An alhamdulillah nagaan deebi'ee jira. Mana keenya deebi'ee jiraan isiniin jedha daawwattoota kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa'ee jennaan viidiyoo isinii waraabutti jira. Immootu hawaasa sanirratti viidiyoo isinii waraabe ummanni mujrima ummata gammachuuti jenna duuka qoodachuu dhufe kana viidiyoo irratti argee ni barbaada namni hundi akka nu feegutti ufin eegu waan ta'eef yookaan nama sanniin na jalaa qabanii sababa kiyyaan ilmi namaa akka hin miidhamne jedheetiniin viidiyoo isinii waraabuu dide jechuudha daawwattoota kiyya. Silaa kaleeyyuu isinii waraaba viidiyoo akkasii alhamdulillah galata rabbi nagaan dhufe jira deebi'ee jira sanaatti illee deebi'ee jira alhamdulillah galanni rabbi hin badini. Amma mootuu tarkaanfii kiyya ka jiru uf gatee taa'uu osoo hin taane fudhachuu qabaa jechuudha daawwattoota kiyya. Tarkaanfiin kiyya maali? Tokko yoo jettan sheekallee karaa jalaatiin suuta dhaqee waa hunda sirreeffadhe biyya kanallee gadi dhiisuuf deema jechuudha. Garuu mootu alhamdulillah ummanni mujrimni sun akka isaan na godhaniif bakka kanan ga'u. Namni rabbiin qabu homaa hin ta'u rakkoo san hunda keessaa bahee balaa san hunda jalaa rabbiin na baase har'a ammallee kunoo sooma guyyaa jaamoo shanka hafe hiriyyoota tiyyaa walitti deebi'ee kunoo kalee tokko soome jechuudha. Kalee guyyaa guutuu rafaa oole namni illee natti dhufe halkan immootu makiinaan nuun deemaa bulte jechuudha daawwattoota kiyya. Halkan guutuu nuun deemaa bulte ganama irratti magaalaa kana seene. Magaalaa kanas keessa seenan illee hin dadhabee irrafee irriba kaanaan illee keessummoonni natti dhufanii namoota hedduun natti dhufe ilaa ammaa tanaa namni natti deemu jira waan ta'eef. Alhamdulillah galata rabbi akkasitti karaa nagayaatiin mana keenya deebi'ee hiriyyoota tiyya bira deebi'een isiniin jedha daawwattoota kiyya isinillee naaf galatooma naaf jiraadha. Warroonni karaa iimoo whatsaappiin ammallee sagalee qabdanii yuusuun maal taate kun barreeffamaan warroonni na gaafataa jirtanillee ni jirtan jechuudha daawwattoota kiyya. Kana hunda argeellee wanta ani isinii deebisuu dideefis mashkuula irra jiru jechuudha daawwattoota kiyya. Naaf fulchaa isiniin jechuu barbaade kanallee asumaanu amma mootu nama san hunda sagalee fi barreeffama deebisuu irra viidiyoon waan jiru yoo itti hime jedheeti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuune warra namantaa biraas akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota koo. Wallahi masha Allah alhamdulillahi rabbil alamin. Kuno Yusuf akkuma isin agartanuu wallahi mana isaatti obboleeyyan isaa walakkaatti argamee obboleettii isaa mana irraa bahetti deebi'ee kunoo akkasitti viidiyoo isinii waraabee gad isinii gallakkisee jira. Wallahi alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi namni rabbiin qabu namni rabbitti hirkate wallahi kufeen kufu abadan. Namni rabbitti hirkate wallahi laazim kufee hin kufu jechuudha. Osoo akka jaraatii qaata mucaa kana addunyaa kanarraa galchan garuu akka rabbiitiinoo kunoo achi keessaallee bahee mana hidhaa sanaallee bahee
gibbii jaraa arabaa sanatti utaalallee jarallee rabbiin laaffisee fi waan nun saamne wanti inni harkatti qabamne wanti nu harkatti qabanne hin jiru gadi gallakkisaa nuun jedhanii ati immoo birrii hanga kana kaffaltee ba'uu qabda jennaan birrii ijoolleenis fuffunaantee waa meeqa goggodhee jedhaara akkuma isin agartanu viidiyoo duraanii keessatti yoo dhageessan jechuudha akkasitti jechuudha haa ta'u utuummoo shiratti yaadanii dhabamsiisanii obboleeyyan kiyya wallaahi ammas taanaan boris taanaan wallaahi yoo rakkattanillee yoo cinqamtanillee rabbii keessanitti hirkadhaa garaa qulqulluudhaan rabbitti madhaa jechuudha. Nama zollominaa ofii zollomamuu wayya wallaahi yoo nama zollomte mucaan kun utuu nama miidhee duraan abbaa fedhe yoo ta'u nama miidhee yookaan waa tokko nama godhe wallaahi hadha rabbiin diina harkaa hin baasu jechuudha. Utuu waan gaafa duraa nama miidhee nama zollomee jiraate garuu ilma namaa bira dhaabbachuuf obboleettii kooti isiin miidhamaaru obboleessa kooti inni miidhamaaru jedhee bira dhaabbate hadhammoo jararraa qooda dhabee rabbiin immoo harka diinaa sana keessaa baasee nagaadhaan mana ofiitti galche jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin wallaahi. Ammas taanaan jarri isin biraa hafuu si biraa hafuu ta'an jiran jechuudha. Of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Akkuma jettu yoo faayoo jaratti hin kennu jette mana liinaa beeyta miti geessi xopgodhi fuunduree mana siitti huna manni liinaa keessanii kana hidhi olitti galchi deebi'i. Fedhu wala qalan, fedhu wala nyaatan, fedhu wala jajjiyan, fedhu akka fedhe wala godhan jechuudha. Keessaa bahe obboleessoo. Wallaahi. Hadha jechuudha. Sababa namaatii jettee marraa meeqa yeroo meeqa dhiigni kee bu'ee yeroo meeqa tamam dhiigni kee bu'e osoo isiin immoo si wajjin jiraattee osoo isiin si bira dhaabbattee osoo isiin immoo kalaamuma gaarii Oromoo koo du'aayinaa godhaa fi akkana sababa kooti mucaan kun akkas ta'e jette wallaahi nama naarsu. Garuu viidiyoon alaan hojjetaara. Viidiyoo si dhageessaniitu jechuudha. Gonkumaa nama yoo maallaqaan yoo nama gargaaruu barbaadde humna keetiin bira hin dhaabbatin. Maallaqaan bira dhaabbadhu biraa dhiisi deemu. Maallaqa kenneef abbaa barbaadde keessa galtee waan kana jechuudha. Sababa namaatii jettee akka kana biyyee nyaatte obboleettii kee akkas sirra darbee warri sitti siqatu warri si gaafachuu dhufu biyyee nyaate sababa eenyuuti gaafa jalqaba duraarraan hordofa jechuudha jira kana wallaahi laazim. Maaliif anis isan beeku innillee nan beeku isiillee hin beeku isiinillee nan beektu jechuudha. Garuu ergi gaafa viidiyoon kun gallakkifamuu jalqabamuuti jechuudha. Wallaahi mucaan kun jechuudha yoo gargaaree yoo bira dhaabbatee humnaan waan kara haasaatiinis kara maaliitiinis yoo ta'e malee wanti inni badii tokko jaratti raawwate hin jiru. Akka waan inni yookaan sababa isaatii rakkoo kana keessa galee hundinuu zim jedhe. Abdallaan ammanni fiigee asiifachuu taalu kana Yusuufiin jechuun wallaaleessa isinitti fakkaate. Ishiin na wallaalu nama raateera inni fayyaan qabu inni ishii akkasee jedhama isiinoo ishii.
kanadha ilmoo isaa sana ilmoo sii sana harkatti hambise eenyunni rabbii gaditu Yusuufi wallaahi laazim lubbuu ilmoo fi lubbuu ilmoo si jechuudha. Ankoo haa ba'u malee dura kan ilmoo kanaa hin ba'u jedhee yeroo meeqa jechuudha. Yeroo meeqa aarsaa kaffalee yeroo meeqa itti dhiigni isaa akka bishaanii lola'ee sadarkaa kana gahee irraan dhaabbanne sadarkaa bakka haalana bakka lubbuu isaa balleessuu irratti gahan sababa eenyu sababa isiiti. Kanaaf keessaa dhiisee harka isaa dhiqatee keessaa ba'uu qaban jedhaan akka yaada kootiitti. Wallaahi laazim. Kalas hamma rabbiin si gargaares gargaarte. Kalas sana jezaa kan kee rabbi sii kaffala ilma namaarraa hin eeggatini. Kalas keessaa bahi qoricha kee fudhu ati fayyi gara hojii keessaniitti. Sammuu tokkoon jechuudha. Maaltu nama wajjin si darara? Wanti kun biyyaayye jedhama. Maatii nu dhiisee jaalalaadhaas maaltu darara? Kanaaf obboleeyyan kiyya sheer godhaati Yuusufiin bira nagaa yookaan tasaa viidiyoon koo kun bira geesse. Keessaa bahi obboleessoo. Keessaa bahi waa meeqa si eeggata? Sichi ati nama jiruu gara fuulduraatti bultii ijaarrachuu teessu maaliif ofitti gabaabsita yaaki? Inni jarri duraanuu wanta ta'e sitti xaxe kunoo mataa kee keessaa iyyuu hin baane. Taa'ee si dhukkuba maaliif yeroo malee ofitti gabaabsita? Keessaa bahi kalas qoricha kee fudhu jireenya jaraa keessaa bahi. Nama gargaaruun bakka akkuma sanatti ta'e inni akka kanaa immoo gonkummaayyuu hin barbaachisu. Wallaahi laazim. Bakka amma kana gargaarte rabbi irraa argatta. Rabbiin immoo utuutti namatti sharrii yaaddee wallaahi rabbiin cinqii kana keessaas hin baasu jechuudha. Gatiiti nama bira dhaabbattee gatiiti garaan kee qulqulluu ta'eef rabbiin keellee wallaahi mana hidhaa sana keessaallee si baasee ol deebisee obboleeyyan kee keessatti si deebisee hadha kunoo teessisee si haasofsiisaara jechuudha. Kalas dantaa namaatti qaallitti si mana faayoo mana kee jirtus akkatti godhi jechuudha. Fedhu silaa keessaa bahii waahii kootiif waa'ee liinaa keessaa jette miti gahu keessaa bahaa taa'a. Kalas jarrin yoo fedhan bishaanitti wal guuran yoo fedhan yoo wali raamata godhan hadhiisan bakka. Kanaaf obboleeyyan kiyya akkasii viidiyoo kana isinitti dheeressee wallaahi namni rabbiin qabu eessattuu hin kufu. Namni rabbitti hirkate wallaahi rabbiin hinuma harka nama qabata. Baga rabbi si baasee baga rabbi obboleeyyan kee walakkaa si teessisee hadha immoo viidiyoo kunoo haalaan gammachuu kana nu waraabsisee si kunoo nuyyuu fataatti jenne wallaahi baga rabbi si gammachiise. Ammas rabbiin balaa akkanaa rabbiin sirraa haa qabu. Akkasii gaa obboleeyyan kiyyaa kunoo wallaahi hedduun gammadee alhamdulillah. Ani erguma illee gadda bahutti gammadaa bakka meerri maaliif viidiyoo gadhiisuu dide maaliif gadhiisuu dide jedhaan ture. Kunoo alhamdulillah haadha kunoo akkasitti gammannee kunoo waan gammadu dhabeen wallaahi laazim. Shuuf. Viidiyoo tana dirqamaan isinii waraabutti jira jechuudha. Daawwattoota kiyya akkasii alhamdulillah galata rabbii annagaa qaba waa takka illee hin taane rabbi rakkoo san hunda jalayyuu na dabarse mana kiyyatti turan. San hunda harkaa bahee dhufee jira alhamdulillah ammallee jara harkaa baheellee jennaan gibbii arabaa seene ammallee mootu ima roorrifamee jechuudha. Sanillee du'aa'ii keessanii fi gargaarsa keessaniin rabbiin keessaa na baase. Alhamdulillah galata rabbi. San keessallee na baase mallaqa iyyuu kafalee jechuudha. Daawwattoota kiyya asitti gadi nan dhiifne baararra ganna deebisan. Baararrattillee gad deebi'ee achiin hin hafne. Abdiin kutanne jechuudha. Rabbirraa abdiin kutanne.
yoo abdiin kutatin namni kamuu galma ni ga'a jechuudha daawwattoota kiyya. Abdii osoo hin kutatin ammallee asitti deebi'e kun alhamdulillah galata rabbii. Osoo abdiin kutatin jechuudha. Silaa abdii kutadhee yookaan achumaan hafa. Immootu yookaan uummatu diinuma san harkaayyuu hin ba'u. Naqabani gadi deemu hin jiru jedhee osoo gaafasan callisee harka taa'e. Yookaan akira irratti Suleymaan illee ni qaban, Mageellee ni qaban, Keeriyaallee ni qaban. Isaan immoo osoo na barbaadan qabamuun isaanii ni oolu. Wanti ani bilbilallee uummata harkaa fudhadheetiniin dirqamaan dafeetiniin isaanii dawwalee jedheef jechuudha daawwattoota kiyya. Akka isaan manaa bayanii sababa kiyyaan hin qabamneef ani immoo achi keessatti abdii hin kutanne. Tattaaffadhee haga qabuun rabbii kiyya kadhataa humna kiyyatti fayyadamee